Nama waraannee Saniifuu dhageeffadhu kaa namni waan fedhe ajaa waan fedhe adiisuu namaaf hin jiraatu. Tu jira wanni jiru sun dhugaa ta'inaa jedheetiin shakkee wallaahi san irratti dhaqadhe. Meeshaan amma nyaata itti godhadhu amma yoon dhiqee eessan akka kaa'e hin beeku. Waan amma natti mana amman dhagadha wayita tokko tokko yeroo tokko tokko immoo qabannaan gadi hin dhiisu. Waan akkanaatitu natti jira dhugaa rabbi isin kijibu ani dhugaa. Halas abshir abshir ishii bakka amma bilookii sirraa hiikeen si dubbisaa ishii. Hayyee hayyee haala keessanillee bareera bakka amma baay'ee. Rifadhe deengadda wallaahi baay'ee rifadhe rabbii kiyyaa maal na goote nama kana walillee hin beeynu na komatina waan biraatiif jana janaatiif bilbile na seenuu jedhee baay'ee yaaddoo keessa gale osoo naajaa biraatiif deemu. Ijoon deddeebistee bilbiltu anilleen aaree si bilookee malee waan biraatii miti abshir abshir bakka ishee. Hin boo'in ishii homaa Hayyee miti. hayyee hayyee inshaallah inshaallah. Ishii ishii. Umar. Ishii keessa Buusu kaa keessan. bakka Assalamu alaikum warahmatullahi. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Nageenyi badhaadha jirtu. Fayyaattan badhaadha jirtu akkamii? Maal nama onne kuttanii barre maal namni dhibamuuf dhufee dhibame fayyuuf dhufee dhibamee galuu jira. Maaliif? Onne kuttanii maa? Maaliif garuu? Indee maal kana caala barre kakachiiftanii waa boo'uu barbaadda immoo akkami? Alaa wallaahi. Amma An amma barre adivaayisii kennaaf osoo jedhu na jalaa ba'ee beekta. Adivaayisii an kennuufi tokkoffaa waan isaaf hanqate barbaadu waan qara niyyaan isaa barbaaddee dhabe jechuudha. Lammaffaan ammoo nyaata gahaa ka sammuu isaa waan dagachiifne nyaata madaalawaa nyaachuu, Ayyee. bishaan seeraan dhuguu, hirriba Mee dhiifamaa yeroodhaan salaam rafuu, alaikum waggaa takka. Kana hundaa yoo Arafaat. Arafat eegime sii kennina carraa. Ani naa kana turuu hin barbaanne dhiifamaa wajjin daftorsee hojjaasoo barbaade daqiiqaa 5. Ay, Arafaat xaabiyama kana qalaaqaltii. Keessaan dawwaliiti waliin haasa'e qashti. Keessaa dawwalaa sitirratti haasa'anii ani isinirraa deemaa daqiiqaa 5 qofa. Hayyee itti fuufi sii dhiifne. Galatoomaa. Daftoor akkaniin jedhu. Ah, Dhagaartaa sagalee kee? dhaga'ee. Akkasii waa hundaafuu si bilbila ishii. Ani wayiin si bira deebi'uuf wayiin waan biraatiif hin dhufne already. Arafaat. Ah. Namni laal namni fakkeenyaaf jalqaba irraa maal akka naafatu haasaa ruka quba hin qabne jira. Namni akkanumaan lafaa ka'ee osoo waan wayiitti yaadin koomentii godhutu jira. Ka akkanumaan yaada kennitu jira. Ati na biratti si bira hin jenne ani si beekadha si hin jenne ehee qallaal bashitaa nu ba'us xinnoo waraanneen. Saniifuu dhageeffadhu kaa namni waan fedhe ajaa waan fedhe adiisuu namaaf hin jiraattu okkee hin beektallee waa cufa sii galee namni meeqa wal jaa'ee nagaya waan fedhe haasawa sii galee soo akkasii bakka lubbuu keessaa sii dawwalaa jabaadhu baay'ee si jaaladha baay'ee si kabajaa tawaa ilma namaa itti dhiisi akkasii tura ammuuna. Ayyee. So akka carraatitti ol seennee haasa'u jirra wanti ol yaasanii nama harree jinnii maaltu ani bar maaltu nama kana rakkiseedha. Maali silaan kanaaf uummata laalinaa jedha irra laalinaa wanni jennuuf kanaaf himi wanni dhiisaa ijumaan laalaa Garaa na isin hin gabbee. jennuuf kanaaf bar nama Mata duree kana bar galchanii Arafat mata duree kana akka jennaa baduu bar. waan biraa eegalle ati deebiftee nu eegalchiisuuf deemta. Sana Nu intala cufneerra san. Dhiira buusi mee daftoor dhiira nurraa buusi. Leehiin buusa. Khayr inshallah. Doktora gisee laal doktora qara ajajjee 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 fixee amma na fixuu hin dandeessu. Silaa usuu qara achii ba'uu baatte hin ajajja akka amma ajajju kanatti amma qaraa dhumate. Qaraa fi qaraa miti kun amma ajajan jaamu already kabajaan dhufnee gastii isi. So dhiirti gastirraa gisee namni haasa'u carraan haasaa jira na fakkaata. Atuu carraa isaa fudhattee wanti dhiisee garaa laafa. Bakka haara naa dhiisee jira mi keessa dubbachuun qabure. Fixattee Arafat. Already isin hin fixanne. By the way, isinitti fuufa. Yaa so mata duree kana cufuuf wanti nu dhufneef guddaan mana keessa kaameraa sochoosaa, waan gurguramuu qabu, waan bitamuu qabu kana nu mul'isaa. Dhibamaan haa dhufu, ka yaalamu haa dhufu, ka laallamu haa dhufu. Arafaati simayyuu qoricha si obaasaa, qoricha wayii si horsiisaa. Kana oofta kunoo. Kana oofta. Akkasii namni waan fedhe ajoo waan fedhe adiisuu waa'ee namaa fudhatee jechuuf hin ol deebi'e beeytee, bakka jechi namaa san hedduu naan taane inni irraa ba'e beeyte sii galee. Amma deemu inshallah, rakkoo miti, fata jedhi. Ishi annaa namni yaani hin jiraa mitiire, namuu homa mata dureen dhageenye waan biraa irratti dhufee yaada barreeffata sii galee. An kan na dhibe bari yaanii bakka dhugaa rabbii baay'eellee dubbachuun barbaadu sii galee, bakka namni tokko osoo dhubanne akkamiif irraa haasa'an jedhaa bar. Si jammaranii si biratti hin deebi'aaf hin dhufne, already akka nama takkaa keessatti seennee haasa'aa jiru. Wanni maarree hin deebisin, ati namaaf si'ee maraa namaaf jiraatta, sammuuteetiif jiraatta. Namni sammuu namaatiin deemu yoomiyyuu hin milkaa'u sii galee. Ani akka Bakka ati yaaddu milkiitillee hin ga'u. ati akka na beektuuf akka ati yaaddutti እኔ እኮ በሰው እኮ አይደለም sii galee ani. Dhageeffadhu sitti hima, ani dhageeffadhu, akka arafaatitti eenyu akkam akka taate si beeka sii galee. Osoo ilmi namaa barreessamaa miti, dubbii miti, akka chaabbaatiin lattafee miidiyaa kanarra lattafee kaa'eeyu sammuu keetiin deemta malee sammuu namaatiin hin deemtu sii galee. So abbaa fedhe lafan lafee lafatti hafaa jechuu barbaadeeti. Ittiis deemtee asiis deemtee birroo deemte hanga san maaliif hin rafneen jedhaa bara. Waan abbaan dhibini hamba dhibee jette Oromoon. Okay? So ani heddullee haasa'uun barbaadu, bakka akkasii. Arafaatoo. Of taatee jira. Dhiisii isiin jechuu barbaanna, dhiisi. Maaliif isiinuu teettee taazabaa jirti, nama kana hundaa isiin laalaatuma jirti, koomentii Mana uummataa na jaa'ee laalaa mana jirti. taate qoyi muuna ati ol seente akka takkaa qalladaa jirra. Gallee gastii haasaa jira, taphachaa jira, wantummaan hin deebisin, maarreen godhin, mirtoon godhin isaanii eemara kan na dhibe. Eemara isaanii qabdi moo? Isaan akkana ka yaada dhuunfaa isaanii haa baatanii, maal goone bar, wanni miidiyaa waan ta'eef saniif calliftee ilaalti bar. Maal sitti fakkaata amma namni hamma waan itti fakkaatu hundi dubbatuun yaani danda'a waan ta'eef, hawaasummaadhaan miree kun asirratti bar hawaasummaadha waan ta'eef. Dimokiraasiitiin dimokiraasii nama dhowwa. Namni yaada Saniifuu qaba. Atis mirga isaanuu mirga qaba. Arafatti bari amma carraa kiyya sii kennee bari nurraa bu'uutite, mootummaa Eertiraa nutti taate. Ajaa'ib! Isinii dhiiftee godhama sirra fuu barbaaddi. Isayyas. Naa Maal dhiiftee? jechuu? Siin dhiifne yoo qayyani sinirraa bu'a. So daftoor namni waan fedhe ajoo waan fedhe adii soo reedii akka nama takkaatitti gastii seennee haasawaa jirra sii galee. Wanni namni dhufee biratti hin deebisiin, maarreen godhin, mirtoon godhin siin jedhu ikkoo an akka nama takkaa seenu si bira seenee haasawuu dhufe malee bira na deebisii jinnii na godhi san siin hin jenne, okay? Akka nama takkaatti haasawaa already normal haasaa jira. So muunaan ol seente haasawaa haasoo ilmi namaa nama biraa si jammarati gastii galchuu hin qabdu. Kanuma keessa Dogongoroo godhe. Arafaatti kanuma keessa daasgoraa wayii janaa janaarta akkam hafuurri sirraa natti dha'aa jira. Kan ooftaatis. Laal. Muunaa malee nama biraa galchuu hin qabaanne, hundi ni hafuufti. Muunaan already akka nama takkaatitti osoo si bakka hin bu'in, osoo lubbuyyee bakka hin bu'in, Samiraa Oroo welcome. Oromtittii tiyya. Okay. Muunaan jechuun akka nama takkaatitti bakka osoo nama hin bu'in dubbatte. Nama biraa galchuu hin qabdu. Kaan ol yaa'ee girrisaan wanti maarree. Oh wallahi. Garaara wallahi, garaa na galee bar wallahi. Maal jedhee maal dhiisa akkaan jedhu hin beeku. Hayyee. Ati sanuu viidiyoon itti as ba'uu didde bara, uummanni yoo xiqqoo ija keessa si ilaali xiqqoo garaa nyaata. Bara kana. Arafatti mee as ba'i mee si argina. Ati ati nama lafaa ol deemu. Yaa'ii Dooktar maalas baati ammaas uummanni haareetti yaa'ii kaasa dubbii. Haa yaa'u, namni haa dhufu, gabaa gurguranna, as ba'i nu jetti. Hojjechi jirti. Yoo gabaan dhiyaatanii ba'anii bar. Ayyoon dhufe an kanneen dhufe yoo nagastii kana dhufe uummanni maa dhufa? Uummanni oduu fedha kan uummanni waree fedhani. Tolfadhuu kootu amma as hin ba'in akka dhufte. Gabaa gurgurannaa agasi. Fedhan kaasa. Akkan na dhibe an yoo na dhufe ni dhufan, yoo nan deeme dammoo ni deeman, maal jechuun waa'ee uummata. Mee family, waan takka isin himuuf dhageeffadha. Daftoo Maryam sammuu isiitiin deemti malee sammuu namaatiin hin deemtu, okay? Warri isii deebisin, isii maarree godhi, isii mirtoo godhi jettan of.